Arraba siif kanne. Namni gariin iccitii tana bakka afurii warri qoodullee ni jira. Garaa keetii kan ittiin ibsattu. Irra hamaan kami nama badii dalagee badii dalage san gabbee himu jira. Sagaleen dubbatu. Yoo feete lallabdee yoo feete iyyitu. Jecha dubbattu bakka itti ilaalladhu ati nama. Goote khayrii imaana nu guute sabriin nu jaarii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, daawwattoota peejii keenya, yuutuuba keenya, sagantaalee keenya bakka adda addaa irraa nu hordoftan, akkam jirtu? Nagaa fayyaadha, alhamdulillah. Arran tara waan akkaan si fayyadu takka, waan akkaan bareedaadha kan si fayyada jiyaatu takkaan siif himuu fedha. Isinis maal jennaan, hifzu sirr, sirrii fi eeggachuu, iccitii afaan keenyatti iccitii ifii eeggachuu jedhani. Iccitii ifii eeggachuun shari'aa teenyaasi, aadaa teenyaasi, namummaadhaasi. Namni iccitii ifii hin eegganne yoomuu bakka hin gahu. Alaammattee deemtee bakka takka gahuuf iccitii ta'e eeggachuu sirraa barbaachisa. Iccitiin hayyoonni iccitiin bakka sadii qoodamti jedhan. Tokko iccitii dhuunfaadhaati. Kasi malee nama takka namni himtuuf hin jirre jechuudha. Iccitii mataa keetii jechuudha. Iccitii mataa keetii eeggachuu baattee ni fashalta jechuudha. Iccitiin taan iccitii maatiidhaa jedhaniin. Iccitii maatiidha. Maatiilee hojii jirtu kana iccitii sii eeggachuu jechuudha. Iccitii maatii hojii jirtu kana yoo hin eegne, iccitiin maatii keetii akkaataa hojii bultii keetii, akkaataa ijoollee guddifacha keetii keessatti haa ta'u, walumaa gala iccitii mana kee keessaa yoo hin eegne ni fashalta jechuudha. Iccitiin biraa iccitii guruppii teetii jedhaniin. Iccitii yookaanuu namni gariin iccitii tana bakka afurii warri qoodullee ni jira. Takka iccitii sabaa haa ta'u, iccitii mana barnootaa haa ta'u, iccitii dhaabbata ati keessa dalaydu jechuudha. Iccitiin warri afur godhu iccitiin takka iccitii biyyaa jedhan. Hatta iccitiin biyyaa yoo baate biyya seera miidhaa fiddi jechuudha. Iccitii warri gariin bakka sadii qooda, warri gariin bakka afurii qooda. San keessaa mee warra bakka afurii illee haa taatu, bakka feetee illee haa taatu, yoo iccitii hin eegne wanni ati yaadee takka bakka sii ga'uu hin dandeessu jechuudha. Yoo iccitii mataa keetii irraa eegale, maatii keetii irraa eegale, iccituma hundaa yoo kan eegne taate ni fashalta jechuudha. Waan hojjettu keessatti fashalaa sirra ga'a jechuudha. Yoo dhaaba taate, jaarmaa wayii taate, jaarmaa keessa jiru san iccitii isaa eeguu qabda jechuudha. Jaarmaan isa yookaan sirra jiga jechuudha. Yoo bultii taate iccitii bultiidhaa eeguu qabda jechuudha. Yoo iccitii bultiin eegne ni fashalta jechuudha. Obboleettii teete Islaamaa, obboleessa kee Islaamaa. Arraan tana addunyaa tanarratti iccitiin zabana iccitiin keessan dhoyfamne hawaasni guutuun itti fashalaa jirru keessa jirra. Iccitiin zamana social media irratti iccitiin gabbaatu keessa jirra. Iccitiin mataa keeti. Iccitiin dhuunfaadha. Namni waan iccitii gabbee kaasoo argite. Iccitii maatii gabbee kaasoo argite. Arraan haadha manaa kiyyaa wajjin akkas ta'ee akkas ta'ee akkas ha gabbahee haasoo argite. Saayiba wajjin gabbahee akkatti eda haadha manaati hojjetti bule, akkatti bultii isaanii itti gaggeeffatan, akkaataa iccitii silaa haadha manaatiif isa jidduu bahuu hin qabne gabbee kaa'ee muqarta. Fashala kun. Fashala. Iccitii maatiidhaa eeguun iccitii maatii keessa jirtu maatii saniif jabina jechuudha. Iccitii maatii keessa jirtu gabbaasuun ammoo fashala jechuudha. Diigama jechuudha. Tanuma mataa keetii irraa siistama tokko kan ati lafa kaayattee ittiin deemtu tokko iccitii mataa keetii waa hunda himi jechuudha miti. Waan himuu qabdurraa himte, waan himuu hin qabne jira. Waan atii fi rabbiin qoftiin beekuu qabdan tana iccitiidhaati jira. Yoo tana eeggatteen fashaltu jechuudha. Waa hunda himuun si fashalsa jechuudha. Obboleessoo, gabbaatanii online irratti waa hunda naasayina. Gabbaatanii online irratti waa hunda hin dalagina. Nabiin keenya salawaatu rabbii wa salaamu alayhi akka jedhan hadiisa isaanii qulqulluu keessatti akka jedhan, inna min asharri naas, irra sharrii namaarraahi, irra hamaa nama dachii tanarra jirurraahi, inda Allahi, rabbi biratti, manzilatan yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaadhaa gama teessumaati. Teessumti isaa irra hamtuu bootaa kan hin kannoo guyyaa qiyaamaadhaa, rajulun yufdii, gurbaa tokko ka haadha manaa isaatti gahu jaan, ilaa imra'atin watufdii ilayhi summa yunshiru sirraha, isiinis wajjin jiraattee yookaan iccitii takka wajjin hojjetanii, haadha manaatii fi abbaa manaati. Haati manaatii fi abbaa manaa. Dhugaa iccitii kophaa isaanii qaboome, adeemsa kophaa isaanii qaboome, waan kophatti isaan wajjin mari'atan qaboome, waan ja'an kana hunda gabbahee intala takkaa wajjin kun haadha manaa isaa takkaa wajjin sirrii takka dalagee nama gabbahee himututu irra sharrii namaati jedhan. Irra hamaa nama addunyaa irratti inuu ulamaayiin tafsiira bakka tanaa gariin yeroo kaayan hattaa badiillee intalti sun jaartii isaallee ta'uu haa baattu, irra hamaan kame nama badii dalagee badii dalage san gabbee himu jira. Badiin dalage sun zinaa dalaguun hamtuudha moo hamtuu miti? Hamtuu. Garuu sanirra hamtuun, sanirra wanni rabbirraa isa fageessu takkaan irra hamtuudha gabbee himuu san. Gabbee himuu san maal dalaydi? Social life hawaasaa kanaati laayixi jechuudha. Gabbeet hiriyoota isaati har'a intala takka akkas godhee barga akkas jeeni, akkas naan jette, ani akkas jeeni, akkas darajaa irra waliin geenye waan hin taane hima. Himuun kun maal godha? Ijoolleelee san badiirra kaasa. Hawaasa naannoo san jiru badiirra kaasa. Badii dalage sanirra tarabbi biratti akkaan rabbi aarsitu, tarabbi biratti akkaan jabduudha waan inni gabbee hime sani. Namni birraan tanaa yoo waa nyaate gabbee waan akkanaatiin nyaadhe, waan akkasiitiin dhuge, yoo waa balleesse gabbee waan akkanaatiin balleesse, waan akkasitti irra hamtuu wahii rabbi biratti waa balleessitee dho'isuu dhabuudha. Badii sanis irraa gaafatamta, ta sanirra hamtuuti wanna dalayde maal jennaan gabbaati himuu sani jechuudha. Obboleessoo, obboleessoo, kanuma waa hunda ni minaa yaa obboleessoo. Yaa obboleessoo, nama ati horii miti, horiin waa hunda himu yaa obboleessoo. Horiin waa hunda dubbatu. Waan dubbattuuf taana dalaaladhu. Eessatti akka dubbattuuf taana bakka itti ilaalladhu, dubbii ta'e. Jecha dubbattu bakka itti ilaalladhu, ati nama. Nama. Wanni ati dubbattu kun maal, baakkiin isiin fiddu maal ilaalladhu. Namaati. Bineensaa miti obboleessa. Sanuu gabbaatee social media adda addaa irratti waan hin taane, waan rabbiinis hin jaallan, waan namninis hin jaallan, waan gara badii nama oofu, badii sharrii umrii guutuu deemtu dalagatta obboleessa. Rabbii keenya haa sodaannu, haa of eeggannu. Nabiin keenya salawaatu rabbii wa salaamu alayhi sahaabota isaa adabaan guddisan. Nuti ummata hordoftoota nabiyyii saniiti. Adabaan guddisan nabii keenya salawaatu rabbii wa salaamu alayhi. Yoo nufi ilaallattan, Anas binu Maalik gaaf tokko nabiyyi rabbi fuudhee isa ergate. Ergaa san dhaqee hoggaa deebi'u haati isa turteetti qabde. Nabiyyi rabbiin na ergate. Maalis si ergate? Iccitiidha. Iccitii taatoo akkami duuba maali wanni inni jeessan? Iccitiidha naa himee jennaan, haa akkas taatu, iccitii isaa nama takkaan himin jetteen. Anasii fi rasuula qofaaf beeka. Hatta haadha isaatiif hin himu. Zaman akkanaa keessa dabare jarri sun. Jarri nuti isaanii hojii jannata kajeelloo kana turan. Laala nabii keenya salawaatu rabbii wa salaamu alayhi. Akkatti jara kana guddise ilaaluudhaaf. Umar bin Khattaab gaaf tokko osoo karaa deemu jiruuti Usmaanii wajji walitti dhufan. Yaa Usmaan, Hafsaan tiyya abbaa manaan qabdu, Hafsaa tiyya tana sii kannuu jennaan ittiin laala jeen. Guyyaa lammadaa wal harkanii gaafannaan xiqqoo naaf hin mijjooyne, osoo nama biraatii kan ta'e ammaaf sa'aa tanan naaf hin mijjooyne jeen. Guyyaa kan Umarii hojii wal harkan. Umar ani Abaabakrii hojii wal harkan. Hafsaa tiyya sii kannuu yaa Abaabakrii, micootii tana siin hin jaaladha jennaan cal jalaa jaan. Cal. Umar bin Khattaab gubate. Namni tokko intala sii kannuu jedhee gaafatee jalaa osoo nama guba. Gaafachuma sanuu maaf hin gaafadha nama jechisiisa. Gubannaan guyyaa kaan xiqqoo tutturanii Hafsaa rasuulli fuudhe. Abaabakri Umarin dhufeeti, yaa Umar, dhiifama naa godhe. Guyyaa isa wanneen si jalaa useef rasuula rabbiitii Hafsaa dubbatuun dhagee. Yeroo san keessatti immoo intalatee rasuulaa fuudhuu deema jechuun iccitii rasuulaa facaasuudha jedhe. Iccitii rasuulaa an facaasuu hin feene. Saniifi guyyaa san si jalaa use, akkanatti aartullee numaan beekaa jedhe. Hattaa ilaa haddii kanaatti iccitii eeggatu. Iccitiin eenyummaa keeti. Iccitii ta'e eeggachuun bakka ati barbaadduun si gaha. Iccitii ta'e eeggadhu, bakka barbaaddu gahi. Iccitii ta'e eeggadhu, milkaa'i. Iccitii ta'e eeggadhu, adeemsa keetti fufi. Jecha sagantaa keenya waa'ee iccitiitii hojii wal qabatu kanaan raawwannaa. Galatoomaa, akka waan irraa hubattan abdii guddaan qaba. Naaf jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.